Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoo Amiin. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatii Waaqayyoo maqaa Waaqayyootiin nagaa isin gaafadhaa. Akkam ooltan, akkam yeroo kana geessan. Amiin. Waaqayyo Abbaan keenya guyyaa akka nagaadhaan nu oolchee yeroo kanaanis kan nu ga'e maqaan isaa kan galatame nuuf haa ta'u. Maqaa isaa waamnee biraa hin haftuuti haati teenya qulqulleettiin Dubreen Maariyaam deessuun Waaqayyo. Agarsiistuun jannataa kiruubeen kakuu haaraa Dubreen Maariyaam maqaan ishee kan galatame nuuf haa ta'u. Egaa faarsaa Daawit faarsaa 119 lakkoofsa 664 irraa murtee keessa qajeelaa sanaaf guyyaatti yeroo 7 sin galateeffadha jedhee qulqulluun Daawit akkuma dubbate egaa galataaf Waaqayyo mucaa namaa kan uume galanni kan isaa kan ta'e amalummaadhaan galanni kan isaa kan ta'e yoo galateeffannes yoo kadhannes isaaf wanta homaan daballe yoo dhiifnes wanti irraa hin hir'isne tokkollee waan jiruufiyyuu isaan irraa hin hir'isnu nuuf dabalama eebba arganna yoo isa kadhanne yoo dhiifne mooyyuu dheebbimatu nurraa hir'ata jechuudha. Egaa asirratti waa'ee wannaa barannaa waa'ee kadhannaa yoo ilaallu kadhannaan yeroo 7 ni jira. Qulqulluun Daawitis yeroo 7 sin galateeffadha akkuma jedhe kadhannaa jechuun maal jechuudha kan jedhu yoo ilaallu kadhannaan dadhabdootaa humna guddaas qabdi. Kadhannaan qulqullootaa humna guddaa qabdi. Kadhannaadhaan balballi jireenyaa nuuf banama. Addaam kadhannaadhaan gara kabaja isa jalqabaatti deebi'ee jira. Kadhannaadhaan abboonni keenya baay'een isaanii Waaqayyo akkuma dubbate waan kadhatan hunda ni argattu akkuma jedhe wangeela Maarqoos boqonnaa 11 lakkoofsa 24 gubbaa irratti kan kadhannu hunda abdiidhaan amantaadhaan yoo kadhanne hunda ni arganna jechuudha. Egaa gabaabumatti waa'ee kadhannaa yeroo 7 yoo ilaallu kadhannaan inni jalqabaa kadhannaa ganamaa yookaan obboroo jedhama. Inni kunis sa'aatii 11 irraa jalqabee hanga sa'aatii 3 jidduu kana keessatti kan kadhatamudha jechuudha yaa saba Waaqayyoo. Egaa jidduu kana keessatti maaliif kadhanna yoo jenne ergamaan kadhannaa keenya gara Waaqayyootti nuuf geessu jira waan ta'eef yeroo kana kadhannaan keenya gara abbaa keenyatti nuuf deema. Kadhannaan kun abboonni keenya luboonni kidaan yookaan immoo kakuu waadaadhaan ergaawwan garaagaraa wangeelonni garaagaraa kan dubbifaman jiru achi keessatti isaan sanniin bal'inaan abboonni keenya kadhannaa nuuf adeemsisu. Nutis immoo akkasuma kadhannaa ni adeemsisna. Kana yoo jennu yaa Waaqayyo gooftaa dukkana kana qaaressistee ifa akkuma nutti fidde ammas immoo oolmaa gaarii nagaadhaan nu oolchite hamaarraa akka nu eegduuf si galateeffannaa si kadhanna jenne halkan nu bariisiseef galateeffachuu guyyaa nu oolchuuf immoo kadhachuuf gaafachuun dirqama mucaa namaati waan ta'eef isa kanaafidha. Addaam gannatiidha yeroo itti ba'edha yeroon kun jechuudha yaa saba Waaqayyo. Addaam badii balleessee cubbuu hojjetee abboomii Waaqayyoo diigee yeroo kana keessatti gannatiidha iddoo qulqullooftuu sana keessaa iddoo Eldaa jedhamtutti erga uumameen booda gaaf guyyaa 40ffaa isaatti ergamoonni faarfannaa fi kadhannaadhaaniin isa gara iddoo gannatitti geessanii too jiru jechuudha. Egaa achi keessatti baay'ee osoo hin turre waggaa 7 ji'a 7 akkuma ture abboonni keenya akkuma dubbatan diina mucaa namaa kan ta'e seexanaan yookaan diiyaabiloosidhaan ni qoramee ni ba'ee jechuudha ija mukaa sana kutee nyaachuudhaan. Kanaafuu ragaa nuu ba'u mooyyuu egaa wangeela Maatiyoos boqonnaa 27 lakkoofsa 1 irraa yennuma kana mooyyu jechuudha. Kiristoos jedha Addaamni lammaffaan mootichi addunyaa fi samii uumee Philaaxoosiin fuulduratti kan dhiyaatedha jechuudha. Gaafiidhaaf kan dhiyaatedha. Gaafii gaafatameera jechuudha Waaqayyo gooftaan keenya jechuudha. Addaam yeroo itti uumamedha lammaffaan isaa immoo itti aansee Addaam biyyoo irraa mucaa waggaa 30 ta'ee kan itti uumamedha. Yeruma kana jechuudha Waaqayyo abbaan keenya uumaa samiif lafaa ta'ee osoo jiru Philaaxoosiin fuulduratti gaafiidhaaf kan itti dhiyaatedha. Faarsaa 5 lakkoofsa 3 irratti qulqulluun Daawit osoo dubbatu yaa Waaqayyo karaa keettan boo'a ati na dhaga'i barraaqani sagalee koo ni dhageessa. Fuuldura kees nan dhaabbadha sin galateeffadha jedhee akkuma kadhatee qulqulluun Daawit nuunis barraaqan kaanee siree keenya irraa buunee idduma jiru irratti iddoo manni amantaa fageenya jirus nurraa fagaate manuma keenya si'ilii qulqullootaa fuuldura keenya goonee isaan fuulduratti jilbeeffannee yaa Waaqayyo gooftaa qulqulloota irra bultee waadaa isaaniif galte kana akka nu yalaa hin daganne halkan nagaan akkuma nu bulchite halkan sodaachisaa kana wantoota garaagaraa keessa nu daddabarsitee dimismisa garaagaraa keessa nu dabarsitee ifa akkuma nutti mul'iste guyyaa hafe immoo nagaadhaan nu oolchi jennee yeroo itti kadhannuudha jechuudha yaa saba Waaqayyoo.
lammaffaan immoo kadhannaa yeroo sa'aatii sadi'iiti jechuudha. Yeroon sa'aatii sadii kun immoo iyyuu kan kadhannu yeroo hewaan itti uumamteedha jechuudha. Laalaa egaa mucaan namaa kophaa isaa akka ta'uuf gaarii miti jedhee Waaqayyo gooftaan keenya hewaan cinaacha Addaamirraa hirriba cimaa itti buusee uumeefii jira. Addaam hirribaa dammaqee of cinaatti yoo laalu dubartii of cinaatti argee ishee sanas immoo iyyuu foon koo foon isheerraa foon ishee foon koorraa lafeen ishee lafee koorraadha jedhee hewaan jedhee maqaa moggaaseef jechuudha. Yeroo hewaan itti uumamteedha kadhanni sa'aatii sadii kun jechuudha. Yaa uumaa keenya nus uumteerta akkuma nu uumte uumaa harka keetiiti supheerraa nu hojjetteerta nu miidhagsiteerta badiifirra daddarbaa keenya nutti hin lakkaa'ini dhiifama keenya irra nuuf darbi yaada laphee jijjiirrannaa qalbii jijjiirrannaa nuuf kenni mana kee keessa nu tursiifadhu foon keenya aannee dhiiga kee dhugnee gaabbee akka gallu ati nu gargaari yaa Waaqayyo yeroo itti kadhannudha jechuudha. Inni itti aansee sa'aatuma kanatti dubreen Maariyaam qulqulluu Gabri'eel irraa mistiraachoo yeroo itti dhageessedha jechuudha. Egaa ni ulfooftaa ilma dhiiraa ni deessaa maqaa isaa Amaanu'eel jettaani. Amaanu'eel jechuun Waaqayyoon waliin ta'e jechuudha jedheetuyyuu qulqulluun Gabri'eel samiirra ergame gara durbee takkaatti dhufee yeroo mistiraachoo itti himedha jechuudha. Akkasumas hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 15 irratti duuka bu'ootaaf jedha hafuurri qulqulluun yeroo itti bu'eedha sa'aatii 3tti jechuudha. Ganama guyyaa sanbataa duuka bu'ootaaf hafuurri qulqulluun yeroo itti bu'eedha. Akkana ittiin jedhe gaafa gara samiitti ol ba'u tulluu tokko irratti isaan fuudhetu iyyuu ba'ee tulluu Dabra Zayit irratti fuudhee ba'ee gaafa duumessaan ol fudhatamu akkuma narra ol ba'uun argitan kana yoon gaddeebu na argitu guyyaa 50ffaatti immoo gaaf guyyaa 10ffaa hafuura qulqulluu isiniifan ergaa isin ana waliin jiraattu hanga handaara biyya lafaatti deemtanii ni barsiiftu hafuura isiniifan ergaa hafuura ni guuttamtu hafuura qulqulluudhaan ni guuttamtu hangasiif garuu iyyuu Yerusaalemiin keessa mana qulqullummaa keessa cimaatii dhaabbadhaa cimaatii turaa akka hin dogongorree tokkoof tokko ta'uudhaan jiraadhaa ani isiniifan ergaa an akkan isin waliin jiru abbaan koo isin waliin ni jira jechuudhaanii barattoota isaa yerootti jajjabeessedha jechuudha. Erga jajjabeesseen booda immoo gaaf guyyaa 10ffaatti hafuura qulqulluudhaan isaan guuteera. Sa'aatii 3tti hafuura qulqulluudhaan guyyaa guutaman barattoonni Waaqayyoo uummanni naannawa Israa'eliin keessa jiran biyyoota garaagaraarraa kabaja ayyaanaatiif walitti qabamanii turan waan ta'eef barattoonni Waaqayyoo qooqa garaagaraatiin yoo isaan haasa'an yoo isaan dudubbatan yoo walii galtee godhan uummanni biyyoota garaagaraarraa dhufe afaan keenya eessaa dhaga'an jarri tun machaanii jiru jedhanii wanta garaagaraatiin isaan qeeqaa akka turan ni hubannaa. Yeroon kun yeroo hafuurri qulqulluun itti bu'eedha. Akkasumas jedha laalaa wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 1 irratti ammootu iyyuu Waaqayyo uumaan keenya Philaaxoos fuulduratti yeroo itti garafameedha yeroo itti reebbameedha jedheetu iyyuu ni dubbata jechuudha. Yeruma kana inni uumaa ta'ee osoo jiru cubbuu keenyaaf jecha badii nu raawwanneef jecha uumama fuuldura dhaabbate yeroo itti garafame yeroo itti qormaanni garaagaraa irra ga'e yeroo namoonni irratti tufan sa'aatuma kanarraan jalqabeeti waan ta'eef iyyuu isa kana yaadachaa yaa Waaqayyo gooftaa atuu iyyuu uumaa taate osoo jirtu uumamaa fuulduratti gaafiidhaaf dhiyaatteerta itti garafamteerta maaloo yaa abbaa keenya ati dhiifama nuuf godhi badiin mucaa namaa hin ilaalinii jennee yeroo itti kadhannuudha jechuudha. Akkasumas qulqulluun Daani'eel boqonnaa 6 lakkoofsa 10 irratti jilba isaatiin qoma'ee waaqa isaa kadhatee jedhee dubbata ilaalaa. Waaqa isaa kadhate Daani'eel gara Waaqayyooti yeroo itti kadhatu yeroo kana Waaqayyo isa dhaga'e mootichi Naabukadanaxoor jedhamu Daani'eelin gaafa boolla leencotaatti gatu kadhannaan Daani'eel lafatti hin naafne kadhannaan Daani'eel qilleensa irratti hin naafne gara samiitti ol ba'e kadhannaan Daani'eel deebisee qulqulluun Gabri'eel fideefii dhufe. Daani'eel boolla leencotaatti ennaa darbatamu iyyuu leencota beela'aniin leencota lafee namaa caccabsanii nyaachuu danda'aniin nyaatamuu osoo danda'u leenconni sun fira ta'anii fi Daani'eelin hammatanii akka ittiin qorrine jidduutti galfatanii akka handaaqqoon caacutti ishii koochoo isheetiin hammattutti isa hammatanii bulanii ganama Naabukadanaxoor Daani'eel waaqni ati waaqessitu si fayyiseera moo innaa ittiin jedhu eeyyeni waaqni koo waaqa nan saalfachiifnedha kadhannaadhaan hoo cimne yeroo hundaayyuu nu yaadata inni nu waliin jira. Iyyu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti boo'ichaan soomaan kadhannaadhaan sagadaan gara kootti deebi'aa dheeraa
yoo nu gara isaatti deebine maatii waaqayyo akka nu fayyisu beekuu qabna jechuudha. Wangeela Maarqos boqonnaa 15 lakkoofsa 25 irrattis yeroo isa fannisan bari'ee sa'aatii 3 ture jedha laala. Yeroo isa fannisan bari'ee sa'aatii 3 ture. Yaa Waaqayyo Gooftaa, nuuf jecha qaraana irratti fannifamte, nuuf jecha dhiiga kee dhangalaaste, nuuf jecha foon kee kuttee nuuf kennite. Yaa Waaqayyo, ati daddarbaa keenyaaf dhufte. Ammas immoo yeroo daddarbaan keenya baay'ateera, cubbuun keenya baay'ateera, akka saba Baabiloon ta'utti jira. Yaa Waaqayyo, dhiifama nuuf godhi. Ati irra daddarbaa mucaa namaa hin ilaaltu, kaleessa maalirra jirta namaan hin jettu, har'a nama gaafatta. Guyyaan fayyinaa amma keessattuu yeroo kana jetteerta waan ta'eef yeroo kana keessatti nu fayyisi. Dhiiga kee dhangalaasteen nu gatii dhiiga kee bitamneerra waan ta'eef iyyuu ati nu ilaali jennee kadhannaa sa'aatii 3 yerootti kadhannuudha jechuudha. Inni sadaffaan kadhannaa yookaan kadhata sa'aatii 6 jechuudha. Guyyaa Henook yeroo gannata itti uleedha jedha. Isa hoo jedhu Henook aarsaa ixaanatiin yeroo gannata itti uleedha. Henook gannatin yaxxanabbat sa'aatin hoo jedhee lafa godha waan ta'eef iyyuu isa kana nus immoo iyyuu yaa Waaqayyo Gooftaa kadhannaa Henook kan dhageesse kadhannaa keenya nuuf dhaga'i jennee akka Henookitti kadhannaa keenya akka dhaga'uuf kan itti boonyudha jechuudha. Addaam yeroo itti dogongoredha saba Waaqayyo. Yeroo kana Addaam yeroo itti dogongoredha waan ta'eef dogongora Addaam kana nus akka hin dogongorre ati nu tiksi, ati nu eegi jennee yeroo Waaqayyo abbaa keenya itti kadhannudha. Faarsa 54 lakkoofsa 17 irratti galgalaaf ganama waarettis isatti nan himadha jedhe laala qulqulluun Daawit. Galgalaaf ganama waarettis isatti nan himadha. Isa malee abdiin qabu, isa malee firan qabu, isa malee gosan qabu, isa malee abdiin qabu, isa malee wanti naaf raawwatamu hin jiru jedheetu qulqulluun Daawit gara Waaqatti yeroo itti boo'edha jechuudha. Nus akka qulqulluu Daawit gara Waaqa keenyatti yeroo itti boonyudha jechuudha. Yeroo kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jedha qaraaniyoo irratti yeroo itti fannifamedha. Wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 44 irratti guyyicha keessaa sa'aatii 6 ture jedha yennaan kun jechuudha. Sa'aatii 6 ture. Akkasumas immoo iyyuu sa'aatii 6 irratti biiftuun sammuu mucaa namaarra yeroo ooltudha. Yeroo mucaan namaatti dadhabuudha. Yeroo mucaan namaa hafuura itti boqonnaa argatudha. Yeroo inni boqonnaatti argatu kana immoo iyyuu mucaan namaa diina mucaa namaa kan ta'e seexanni immoo iyyuu yeroo itti humna argatudha. Yeroo itti mucaa namaa dogongorsiisudha. Yeroo itti wanta garagaraatiif tattaafatudha jechuudha. Kanaafuu iyyuu diina keenya mo'achuudhaaf immoo iyyuu nuti yeroo itti kadhannuudha jechuudha. Kanaaf cimnee dhaabbannee Waaqayyoon kadhachuu akka qabnudha. Diinni mucaa namaa humna akka nurratti hin arganneef nuti humna Waaqayyoon akka deddeebinuuf isa kadhachuu akka qabnu nu hubachiisa jechuudha. Yaa saba Waaqayyoo kadhannaan arfaffaan yookaan immoo sa'aatii 9 jechuudha. Waaqayyo abbaan keenya nuuf jecha lubbuusaa dabarsee yeroo itti kenneedha. Raawwatameera xumurameera jedheetu iyyuu yeroo itti kenneedha jechuudha. Yeruma kana Elooyee Elooyee laamaa sabaktaanii yaa abbaa koo maaf na dhiifteedha yoo kana jedhu jedha laala. Yoo inni yaa abbaa koo maaf na dhiifteedhu iyya Addaamiin gaafa iyyu boo'icha Addaamiin gaafa bu'u diina mucaa namaa kan ta'e Diyaabiloos edaa waaqaa miti inni waaqa yaammataa jedheeti yoo itti siiqu. Kanaafuu ibiddaan qilleensa irratti lafaa ol siiqsee samiidhaa gadi buusee rarraasee diina mucaa namaa yeroo itti hanbiseedha jechuudha. Yaa saba Waaqayyoo yeroo kana yeroo kadhannaan keenya gara samiitti ol ba'uudha. Akkasumas ergamaan Waaqayyoo gara samiitti kadhata mucaa namaa seerri qulqulleessaa kan itti raawwatamu kadhannaa mucaa namaa hundi isaatu gara samiitti kan itti ol ba'uudha. Gooftaan keenya sa'aatii fooniin yeroo kana Waaqayyo gooftaan keenya yeroo lubbuu foon isaa gargar ba'eedha jechuudha. Itti aansuudha shanaffaan immoo kadhannaa sa'aatii 11 yookaan sarka tsaloot isa kana yoo ilaallu Wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 48 irratti sa'aatii gooftaan keenyadha. Yesuus Kiristoos fooniin gara awwaalatti yeroo itti bu'eedha jedha laala. Fannoorraadha. Fannoorraa Niqoodimoosii fi Yoosef fannoorraa buusanii awwaala namni itti awwaalamne awwaala qulqulluutti isa awwaalanii jedha laala. Yennaa kana fooniin gara awwaalatti gara biyyootti bu'ee lubbuu isaatiin gara si'ooliin deemee lubbuu waggaa 5,500 guutuu gubachaatiin turessan si'oolii keessaa nageenyi isiniif haa ta'u, gubachuun isin haa ga'u, dukkanni isin haa ga'u, kanaan booda bilisummaadhaan deddeebi'a, waanjoo garbummaa isinirraa cabseen jira, dhiiga kooti isin biteen jira, isin gatii keessaniin bitamtan jedheetu iyyuu barattoota lubbuu waggaa
5,500 si'oolii keessa turan yeroo itti baasedha yaa saba waaqayyoo. Faarsaa Daawit faarsaa 441 kan immoo 442 lakkoofsa 2 irratti ergamaan yeroo kadhannaa mucaa namaa ammas irra deebiidhaan gara samiitti gara waaqatti ol geessudha jechuudha. Yeroon kun yeroo fayyinni guddaan itti raawwatameedha. Yeroo nageenyi itti argameedha. Yeroo lafaaf samiin itti araaramanidha. Yeroo gannatni itti banameedha. Yeroo si'ooliin itti cufameedha. Kanaafuu diinni yeroo itti saalfateedha. Kanaaf waaqayyo abbaan keenya illee an waaqa dhiyoodha malee waaqa fagoo miti akkuma jedhe Ermiyaas boqonnaa 23 lakkoofsa 23 irratti an waaqa dhiyoodha isinirraan fagaadhu waanjoo garbummaa isinirraa cabsee dhiiga koo isin biteen jira jedheetu lubbuu namaa si'oolii keessaa yeroo itti baasedha. Si'ooliin yeroo qullaatti hafteedha jechuudha yaa saba waaqayyoo. Inni jaaffaan kadhata sa'aatii 3 yookaan kadhata galgalaa jedhama. Kadhannaa hirribaan dura siree keenyarra osoo hin baane kadhannaa kana kadhachuu qabna yaa saba waaqayyoo. Maaliif kadhanna yoo jenne guyyaa nagaan nu oolchiteettaa amma immoo hirriba gaarii nuuf godhi. Hirribni quxisuu du'aati. Ija keenya cunuuffannee si abdii godhannee ciifna. Ati immoo fayyaaf nageenya nuuf kenni. Tokkummaadhaan nu bulchi. Ganama dukkana ariitii hirriba dukkana qaaresistee ifa nutti mul'isuuf ifa nutti mul'isuuf fedhiin kan kee haa ta'u jennee yeroo itti kadhannuudha jechuudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 38 irratti immoo iyyuu waaqayyo yeroo itti kadhateedha. Yeroon kun iddoo Geetesemaanii jedhamtutti galgala deemuudhaan barattoota isaa iddoo jiranitti dhiisee ni kadhate. Kadhateetu hoo deebi'u jedha laala bartoonni isaa rafanii turanii. Yaa barattoota yaa duuka bu'oota koo isinoo maaliif raftu? Sa'aatii kana maaf obsuu dadhabdanii? Ani yeroo baay'ee isin waliin hin turu. Akka gara qorumsaatti hin seenneef cimaatii kadhadhaa jedhee yeroo itti kadhateedha jechuudha. Namni du'a isaatiin yaadatudha. Namni du'a isaa yaadatu jedha laala. Namni du'a isaa yaadatu karaa daandii qulqullinnaatirratti deemuudhaaf ni yaadata. Yaa Waaqayyoo daandii qulqullinnaatirra na eegi na oofi jennee yeroo itti kadhannuudha jechuudha. Ergamaan halkanii yeroo itti simannuudha hubadhaa. Ergamaan guyyaa nu eegaa ooluu halkan galgala sa'aatii 3tti kan halkaniitiif kenne kan guyyaa sun immoo kadhata keenya oolmaa guyyaa kana fuudhee ni deema. Kan halkanii kun immoo iyyuu nu eegee nu tiksee kan ganamaatiif dabarsee nu kenna jechuudha. Asa Waaqayyoo kana bichaas miti gabaabummaan inni isiniif ibsaa jira malee isa jecha isaa dubbannee hin finnu. Jecha Waaqayyoo kadhannaa kana keessatti osoo kaafnee samiin osoo waraqata ta'ee lafti osoo mooyyuu bishaan osoo qalama ta'ee wanti inni raawwate hin dhumu jechuudha. Itti aansee inni 7ffaan kadhannaa halkan walakkaa sa'aatii 6. Kadhannaan sa'aatii 6 kun immoo gooftaan keenya mooraa loonii keessatti yeroo itti dhalateedha. Keessummootaaf iddoon hin jiru iyyuu ture jedha laala. Mootidha. Nugusa. Wanta garagaraa naaf raawwadha jechuun ni danda'a. Mootiin biyya lafaarraa akkana hin raawwatu. Mootiin samii lafaa garuu iyyuu nuuf jecha narraa baradhaa jedhee gad of qabummaa akka irraa barannuuf miila duuka bu'ootaa kan dhiqee Waaqayyoon gooftaan keenya raajiif dinqii kan raawwatu du'aa boolloo keessaa kan kaasu hunda kan raawwatu seenawwanii fi hojiiwwan dinqiiwwan garagaraa kan raawwatu Waaqayyo gooftaan keenya mooraa horii keessatti yeroo itti dhalateedha. Halkan sa'aatii 6 yeroo du'a moo'eetti ka'eedha. Yaa Waaqayyo gooftaa atoo du'a mootee kaateerta. Du'aa ka'umsa keetti ni amanna. Yoo du'aa ka'umsa keetti amanne malee nuti ammootuyyuu du'aa ka'uu hin dandeenyu. Fakkeenya du'aa ka'umsaa yoo kaafnu dabbasaa keenya ni haaddanna. Haaddachuun dabbasaa keenya fakkeenya du'aati. Deebi'ee biqiluun isaa fakkeenya du'aa ka'uuti. Itti aansee fakkeenyi lammaffaan abboonni keenya kan lafa nuuf godhan qamadii yookaan baaqelaa yookaan wanta biroo ni facaafna. Guyyaa facaafnu iyyuu ishee sun ni tortortii jedha laala. Ni tortorti. Ishiin sun guyyaa tortortuu malee garuuyyuu dhumarra firii gaarii 30, 60, 100 fuutee ni kaati. Qamadii faca'uun sun fakkeenya du'a mucaa namaati. Qamadii sun deebi'ee firii baay'ee isaa fudhatee ka'uun isaa mucaan namaa du'aan booda hojii gaarii isaa fudhate kunoo dafee nan dhufa. Hundaafuu akka hojii keessanitti nan kafala akkuma jedhee mul'ata Yohaannis irratti Waaqayyo gooftaan keenya hojii gaarii qabannee yeroo Waaqayyoon itti eegnudha waan ta'eef yeroo du'a moo'eetti ka'eedha. Yeroo dhufaatii keetitti na yaadadhu akkuma jedhe Faayitaawi Zaayimaan tazakkaranni egzi'oo amata matsiba mangistika akkuma jedhe yaa Waaqayyo gooftaa mootummaa keetti na yaadadhu jedhe yeroo dhufaatii kee kanaaf dursallee mootummaa Waaqayyo kan dhaale isaadha jechuudha.
yeroo du'a moo'eetti ka'ee yaadachaati kan kadhannuudha halkan sa'aatiin ja'a. Dhufaatiin isaa lammaffaan seeruma kanaadha yaa saba Waaqayyo. Halkan walakkaa dhufaa jedhetu akkuma dubbate wangeela gubbaa irratti Waaqayyo halkan ni dhufaa. Jiinis lafa godhamee jira. Guyyaan lafa godhameera guyyaa sanbataa. Halkan walakkaadha. Barri bara Yohaannis jedhee lafa godhameera. Haa jedhuu malee guyyaa sana ergamoonni Waaqayyootu hin beekan. Isin garuu qophaa'aa eeggadhaa jedheetu Waaqayyo gooftaan keenya akkuma nu abboometti qophoofne eeggachuu akka qabnu. Bara dhufaatii isaa akka hin saalfanneef gaarummaa raawwanne akka qulqulloota isa waliin hiriiru qulqulloota waliin hiriiruudhaaf qulqulluu jennee isa galateeffachuudhaaf halkan kana kaanee kadhachuu akka qabnu nu hubachiisa. Hojii duuka bootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 26 irratti immoo Phaawulosii fi Siilaas mana hidhaa keessatti darbatamaniidha. Laala mootiin Neeroon Qeesaariin maqaa Kiristoosiin maaf waamtan jedhamanii mana hidhaatti sansalataan hidhamanii battala darbamanii jiranitti ergamaan Waaqayyoo samiirraa ergame. Ifaan naannoo sana guutee hidhaa harkaan miila isaaniirraa kukkutee galataan waan isa eeganiif yeroo mana hidhaa keessa isa baase. Isaan baasedha waan ta'eef yaa Waaqayyoo nullee hidhaa cubbuu keessa, hidhaa hamii keessa, hidhaa walqoqqoodinsaa keessa, hidhaa gosummaa keessa, hidhaa qooqaan waliidhuu kana keessa nu baasii. Mirga keetti nu dhaabii. Ati nu yaadadhu. Haadha kee qulqulleetti dubree maaramiif waadaa galte jedhi. Haadha kee kidaana maratiif waadaa galtee nu yaadadhu jenne yeroo kadhannaa itti adeemsisnuudha yaa saba Waaqayyoo. Gabaabumatti kadhannaan yeroo torbanii kana fakkaataa yeroo biraammoo